Mootummaan Itoophiyaa naannoo Tigraayitti gargaarsa namoomaaf jecha lola dhaabuuf murteessuu ibse. Murtoon kun daawwannaa gaanfa Afrikaatti ergamaan addaa Yuunaayitid Isteet Itoophiyaa erga daawwatanii deebi'aniin booda dhaga'ame. Mootummaan Itoophiyaa deeggarsi namoomaa Tigraay akka ga'uuf lafa hidhattoonni TPLF naannoowwan ollaatti qabatan keessa akka ba'anis gaafateera. Ammayyuu taanaa gabaasa qaba. Mootummaan naannoo Tigraayitti lubbuu lammiilee baraaruu fi dararamarraa hambisuuf jecha lola dhaabuusaa kan murteesse. Dhimma kanarratti gareen mootummaa waliin ji'ootaaf wal waraanaa jiru TPLF waan dubbate hin qabu. Ji'ootaaf deeggarsi namoomaa gara Tigraay geessuun rakkoo ta'uu dhaabbileen gargaarsaa ibsaa turan. Kanaaf immoo mootummaan hidhattoota TPLF himata. Isaan immoo kana mormu. Murteen Itoophiyaa kun qondaallee olaanaa US gara Itoophiyaa deemanii ministeera muummee Tsaanaa Dammaqaa Mokonnon waliin erga mari'atanii booda dhagahame. Dabalataan Itoophiyaatti waraanni akka hin dhaabbanne qaamolee danqan jechuun qoqqobuuf yaadonni murtee wayita manneen maree US'tti dhiyaatanitti murteen kun dhagahame. Torban darbe mootummaan Itoophiyaa konkolaattonni deeggarsa fe'an gara Tigraay erguu ibseera. Ta'us karaatti dhukaasitti baname ofirra deebi'an. Kanaafis rakkoon hidhattoota Tigraay Affaar keessa jiran ta'uu mootummaan ibseera. Himannaa kanarratti garuu jarri TPLF homaa hin jenne. Ta'us deeggarsa dhabuun lammiileen Tigraay keessa jiran gara bakkeewwan ollaatti baqataa akka jiran dubbii himaan mootummaa Dr. Laggasaa Tulluu BBC'tti himaniiru. Uummannis amma buqqa'aa waan jiruuf qe'eessaarraa buqqa'ee karaa naannoo Amaaraatti keessumattuu karaa Saqoxaa fi karaa Raayyaatti amma uummanni bal'inaan kan dhufaa jiru. Kun immoo karaa Eertiraa deemaa jira. Beelan jechaadha. Sababa kanaaf bakka jiranitti gargaarsi akka isaan bira ga'u mootummaan murteessuusaa ibseera. Kanaafis mootummaan sa'aatii murteen kun itti ba'eerraa kaasee kan hojiirra oolu dhimma namoomaaf jecha lola dhaabuuf murtee dabarsuusaa ibse. Mootummaan Itoophiyaa ibsa kana keessatti hawaasa addunyaa gargaarsa akka taasisu dabaluun gaafateera. Waraanni kaaba Itoophiyaatti eegale Itoophiyaa gama hedduun hube. Yaadawwan murtee manneen maree Ameerikaa keessaa waa'ee Itoophiyaa murtaa'uudhaaf deemaa jiran Itoophiyaa fi uummata ishee miidhaa jedhe mootummaan Itoophiyaa. Yeroo ammaa Koongireensi Yuunaayitid Isteet keessatti yaadni murtee HR 6600 jedhamu akkasumas seenetii keessatti S3199 jedhamu dhiyaateera. Kan koongireesitti yeroo dheeraadhaaf daddabarfamaa dhufe yoo ta'u kan seenetii immoo torban dhufutti dabarfame. Wixaneen HR 6600 namoota Itoophiyaa keessatti tasgabbii fi sirna dimookiraasiin akka hin jiraanneef sababa ta'an jedhaman itti gaafatamoo gochuudhaaf pirezidaanti Baayiden qoqqobbii akka irra kaa'aniif kan gaafatudha. Har'a miidiyaaleedhaaf ibsa kan kennan dubbi himaa ministeera dhimma alaa Itoophiyaa Ambaasaddar Diinaa Muftii bulchiinsi Yuunaayitid Isteet amma hariiroo isaa cimsachuudhaaf yaada qabaa jedhan. ይህ ውሳኔ ከተላለፈ ሁለቱም ቢሎች ማለት ነው ተመሳሳይ ናቸው ከሞላ ጎደል ዜጎችንና ኢትዮጵያን እንደሚጎዳ በጥቅሉ labsiiwwan lamaan yoo raggaan Itoophiyaa fi lammiilee ishee akka miidhu birmadummaa biyyaa hanga ammaa argame kan xiqqeessu biyyattii gama diinagdee nageenyaa fi siyaasaa kaan irratti akka maxxantu waan godhuuf lammiileen Itoophiyaa ala jiranii fi michoonni ishee akka morman waamichi dhiyaateeraaf. Labsiin kun yoo ragga'e hariiroo Itoophiyaa fi Ameerikaa waggootaaf ture akka miidhu mootummaa Itoophiyaa akka micciiramu karra kan banudha. Ergamaan addaa US dhiyoo Finfinnee turan dhimma kanaa fi kaan irratti ministeera muummee taanaa fi ministeerri dhimma alaa obbo Dammaqaa Mokonnon waliin mari'ataniiru. Dhimmi kun bulchiinsa US amma jiruun kan barbaadamu akka hin taane hubachuu dandeenyeerra. American administration በኩል በአሁኑ ሰዓት የሚፈለግ እንዳልሆነ ለመገንዘብ ችለናል። Gidduu kana gaanfa Afrikaatti ergamaan addaa Yuunaayitid Isteet Deevid Saaterfiild qondaaltota Itoophiyaa wajjiniin keessumaa haala deeggarsi namoomaa Tigraay seenuu irratti mari'achuu isaanii ministeerri dhimma alaa ibseera. Torban darbe deeggarsaa fi boba'aan gara Tigraay adeemaa ture aleellaa TPLF raawwataniin danqamuu mootummaan ibsee ture. TPLF omaan deebisne. Gama kaaniin waggaa darbe hojjettoonni deeggarsa namoomaa dhaabbata MSF 3 humnoota mootummaan ajjeefaman jechuun torban darbe gaazexaan New York Times mootummaa Itoophiyaa himate. Har'a TPLF ibsa baaseen ajjeechaan raawwate isaan otoo hin taane raayyaa ittisa biyya Itoophiyaan raawwachuu hime. Dhaabbanni MSF dhimma kana irratti mootummaan akka deebii kennuuf gaafatee ture. Dhimma kana kan gaafataman Ambaasaddar Diinaan ajjeechaa kan waakkataniiru. ይህ መረጃ የተሰጠው በህወሓት በተያዘ መሬት ውስጥ ባሉ ሰዎች odeeffannoon kuni namoota TPLF qabatee jiru keessa warra jiraniin kenname.
Kanaaf kun sirrii miti. Lafa mootummaan hin to'annetti badii dhaqqabedha. Badii achitti dhaqqabeef kan gaafatamu qaama lafa sana to'atedha. Kuni ifadha. Nama achi jiru akka ragaatti dhiyeessuunis amanamummaa hin qabu. አካባቢ ያለውን ሰው እንደ ኢንፎርማንት ብሎ እንደ መስካሪ ብሎ ያቀረበው ሰውም ክሬዲቢሊቲ ሊኖረው አይችልም። amma immoo oduun gaggabaabsee isinitti hima. Obbo Masfiin Xaasoo hoogganaa olaanaa daandii qilleensa Itoophiyaa haaraa ta'uudhaan muudaman. Hoogganaa olaanaan daandii qilleensa Itoophiyaa waggoota dheeraadhaaf gaggeessaa turan Tawaldee Gabramaariyaam roobii darbe sababii rakkoo fayyaa isaan mudateen aangoo gadhiisuu ibsaniiru. Gareen mirga namoomaaf falmu Human Rights Watch waraanni Itoophiyaa aleellaa xiyyaaraan namoota nagaa ajjeesuu himateen aleellaa amajjii darbe keessa naannoo Tigraay mana barumsaa Daddabiit keessatti argamutti raawwateen namoonni nagaan 50 ol ajjeefamuu ibse. Himannaa kanaaf mootummaan deebiin kennine. Hidhattoonni Al-Shabaab aleellaa of wareegaan magaalaa Somaaliyaa Beledweynitti qaqqabsiisaniin miseensa paarlaamaa tokko dabalatee namoota 15 ajjeesan. Ministeerri muummee biyyattii Mohaammed Hussein Rooblee miseensi paarlaamaa biyyattii Aminaa Mohaammed Abdii ajjeefamuutti gadda isaanitti dhaga'ame ibsaniiru. Gartuun waraana neetoo loltoota 40,000 ba'a Awurooppaatti bobbaasuudhaaf akka jiru beeksise. Raashiyaan Yuukireen weeraruu hordofuudhaan loltoonni kunneen biyyoota akka Hangaarii fi Ruumaaniyaatti bobbaafamuudhaaf jiru. Gara qabiyyeettaa nutti ce'a. Warshaaleen Itoophiyaa keessatti bishaan pilaastikiin qopheessuun gabaatti gurguran keessaa 21 kan ta'an hojii dhaabuun ibsame. Waggoota muraasa kana hojiin biizinasii bishaan saamsanii gurguruu baay'ateera. Ogeeyyiin dinagdee ammana baay'achuun isaanii sirrii miti jechuun kan qeeqanis jiru. Odeeffannoo jiruun warshaaleen damee kanarratti bobba'an 106 gahaniiru. Guyyaa har'aa abbootiin warshaalee kana egeree warshaalee kanarratti qondaaltota mootummaa dhimmichi ilaallatu wajjiniin mari'ataniiru. Mootummaanis sadarkaalee warshaaleen irra jiran akka qoratamuu fi deeggarsiif qophiin ta'uu hojii gaggeessaan waldaalee warshaalee bishaanii fi cuunfaa fuduraalee oomishanii obbo Ashannaa fi Ma'irrid BBC'tti himaniiru. በመጀመሪያ ደረጃ ላይ የተቀመጠው የጥሬ ዕቃ ችግር ነው። በዚህ አምራቾች ያንን ለመግዛት ደግሞ የውጭ ምንዛሪ እጥረት አለ። rakkoon ijoo hanqina galteeti. Hanqinni sharafa alaas ni jira. Sababa kanaan warshaaleen kanneen alaa galchan irraa bitu. Warshaaleen hojii dhaabuun hojjettoota gaggeessan ni jiru. Warshaaleen 21 hojii dhaabaniiru. Kaan immoo baankii irraa qarshii liqeeffachuun hojiitti deebi'uuf sochiitti kan jiran jiru. Warshaaleen kaan immoo bishaan oomishuu dhiisanii juusii oomishuu kan eegalan jiru. Warri gurguruuf yaadanis ni jiru. Rakkoo keessa jiran irraa kan ka'e warshaaleen torbanitti guyyoota muraasa qofa oomishanis ni jiru. እያመረቱም ያሉ በጣም በዝቅተኛ ሁኔታ 10-15% በሳምንት አንድ ቀን ሁለት ቀን የሚሰሩም አሉ። እንደዚህና walitti qabaan gamtaa abbootii gadaa Oromoo fi abbaan gadaa Gujii Diiloo Maannoo qe'ee isaanii irratti aleellaan raawwachuu BBC'tti himan. Roobii barii kamisatti bari'u halkan keessaa sa'aatii 7tti aleellaan raawwachuu fi akka tasaa waan mana keessa hin turreef irraa fuudha himaniin. Aleellaa kanaaf hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo jedhanii of waaman kan mootummaan Abaa'oo Shanee jedhu himatani. Ammatti garee kanarraa BBC'n deebiin arganne. Waggoota darban hidhattoonni akka jireenya idileetti deebi'an abbootiin gadaa tattaafataa turaniin akka abbaa gadaa himanitti hidhattoonni kanaan dura bilbilaan isaan doorsisaa turani. Hidhattoonni gama lixaa fi kibba Oromiyaa socho'an wantoota suukanneessaa dabalatee badiiwwan garaagaraatiin himatamu. Isaan garuu kana ni waakkatu. Kanaan dura abbaan gadaa Booranaa Kuraa Jaarsoo fi kan Gujii Jiloo Maannoo Shaneen Nyaaphaa diina Oromootii jechuun labsuun isaanii ni yaadatama. Abbaa gadaan waan isaan mudate gaafadheen jira. Halkan kan halkan dura mana keessa hin jiru halkan sa'aatii 7 dhufanii banaa jedhanii. Eenyu isaanii kan banaa jedhan kuni? Warri kun warra Shaneeti. Mana keessan keessa maatii nama meeqatu ture? Haala naannoo sana ture mee naa kaasaa? Gandi miidhaan kun itti dhaqqabe gandi sun Oggo Dambii jedhama. Dhuma horaatii waldaangessaa maatii 12 mana keessa jira. Haadhotii mana kiyyaa beera waliini dura ijoollee waliini. Isi ammana jira se'aana barbaada dhutte innaan gafaatu meeti jettee gaafatte as hin jiru jedhanii nama sa'aatii kana duraan bannu jedhanii
mana hin dhiitanii mana dhiitanii dadhabanii jennaan dhukaasa bananii. Meeqa ta'u baay'inni isaanii? Halkan motoorii afuriin dhufani malee baay'inni isaanii hagam beennu. Mucaan mana keessa jira mucaan kiyya guddaani. Mucaallee meeshaa harkaa qaba. Isaallee dhukaasanii amma mucaalleetti dhukaasa. Asaasaa 47 dhukaasanii mana kana caccabsanii biti godhanii. Miidhaan maatii keessanirra ga'ee jira? Miidhaan namaatu horii dhaqqabe hin jiru. Bunaan mana keessa jira. Buna kana cicciranii balleessanii cinduuba fi shigaa afuufanii milikeeta wayii afuufanii ka'anii deemanii. Mee abbaa gadaa maaliif narratti qiyyaafatan jettanii yaaddu? Waraana adda bilisummaa Oromoo gali jettee zeedduu kabattadu si'ii abbootii gadaa keessaa gala'aa jettee waraana kenna galchiteetta waraana 600 galchitee amma fiddaa meeshaa san fiddutti lubbuute jibbaadhu jettee gisee hundumaan bilbiltii gara waggaa lamaa geera mana haga baqadhee magaala galee magaala keessa kireeffadhee bulaa namni dhukkubuu gaxarii bahuu hin danda'u haga waggaa 3. Lubbuu keessaniif yaaddoo qabdu hidhattoonni kun namiidhu jettanii? Lubbuu kiyya barbaadan isaanuu mana kiyya duudii duruu dhufaa meeti jedhaa gaafatanii hidhannoo hidhatanii nama 10, 20, 30 dhufanii barbaada deemanii mana kiyya tokkollee dhaquu ijoolleen kiyya mucaan kiyyallee fuudheera mucaa fuudhe san araara dhaquu mana kiyya dhaqu. Nageenyi Gujii maalirra jira amma? Nageenyi Gujii nagaan qabu. Ani godina Gujii lixaa keessa jira. Dikaa abbaa feete gara nama 2,000 wayii ijjeettee fixxee nama garboonfattee wanti tokkollee keessa hin jiru. Nama taphatu jirti, nama leessu jirti. Leessu waan nagee jedhanii dhaggeen beeku. Waggaa 3 nagee gurraanuu dhageennee hin beeknu nagee waan jedhan. Gama kaaniin abbaan gadaa Jiloo Maannoo mootummaa qofa deeggaru jedhanii warri isin komatan jiran. Mee gammachuu araarri akka bu'uu fi nageenyi Gujiittis Oromiyaa keessattis akka jiraatuuf maaltu falaa jettanii kaaftu abbaa gadaa? Ani abbaa gadaa Oromooti malee abbaa gadaa mootummaa kanaa qofaa miti. Abbaa gadaa walitti qabaa Oromooti ani isaan illee kadhadhee kaambii isaanii lafa geeru jedhan deemee kadhataa dhaqee dadhabee nagaa buusiya jedhee torbeen nageenyaa jedhee baay'ee lassee nagaa kanaa deemee lassee kadhadhee hin dadhabe isaallee waan deemee nagaa kana lassuufi natti xiyyeeffatan malee nagaa ati lassituufi nagaa ati jettu kana hin jaalannu. Feenu nuti afaan qawweetiin malee feenu mana kasii xiyyeeffatteef kana waan nagaa mootummaa kanaaf isaa wali harkisee dhaggisiisee walitti araarsuu waan fedhuuf na jibban malee hangafa tokko hin jiru. Ayyee mee fuulduratti maaltu ta'uu qaba? Akkamittiin nagaan Gujiittis Oromiyaa bal'aattis bu'uu danda'a jettanii yaaddu? Isaan katare waraabalu ka dhufu waraabbata waan jedhanuufi akka kiyyatti Oromoon bal'aan kun waluma bahee ka duriillee tarellee dhiifama wal gaafatee walitti araaramee Oromoo akka tokko ta'ee araarri karaa abbootii gadaa ta'ee abbootii amantaa ta'ee jaarolii biyyaa ta'ee qaama biyya bulchuullee ta'ee karuma fedhellee ta'ee akka Oromoo walitti araaramee tokko ta'ee waan karra walii kana mancaatii irra teessisu kana dhiisee lubbuu namaa ka daraaramtu kana dhiisanii akka walii araaraman fedha. Sagantaa keenya kanumaan goolamnaa hirphaa gammachuu isiniif dhiyeessee ammayyuu ittaanaa qopheesseera Mubaarak Abdallaa ogummaa teeknikaatiin wajjin ture iddoo nagaa bulaa.